Ashama harka fuuna jira jirtu baga naga jiraattan hordoftoota kiyya bakkuma jirtanitti nageenya rabbii kadhuma hin qabne isin irratti haa jiraatu isiniin jecha har'a akkaataa aappii kaapkatii keessatti watarmaarkii itti balleessan wajjin ilaalla. Watarmaarkii jechaan ishii kana mallattoo aappii kaapkatii yeroo viidiyoo idiit goonuu fi akkasuma suuraa keenya idiit goonu gubbaa irratti mul'attu isii balleessuudhaaf as bira dhufne okay goona. Kun amma bakka kanarratti ka olii gad jijjiiruudha. Asii of inni gara kana gad dhufa. Haala kanaan olii gad jijjiirama. Amma nuti akka asirraa badu mallattoo kana balleessuuf as bira dhufne. Haala kanaan balleessin amma wama takka hin jirani. Viidiyoo fi akkasuma suuraa keenya yeroo idiit goonu watarmaarkii tokko malee yookaan mallattoo aappii kaapkatii tokko malee idiit goone suuraa fi viidiyoo keenya bifa qulqulluu ta'een sooshaal miidiyaa irratti gadhiifanna. Haala kanaan watarmaarkii yoo isin rakkise aappii kaapkatii keessaa irraa balleeffadhaa isiniin jedha. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti carraa gaarii naaf qabaadha.